deebi'a. Kormi immoo daalachi ati kennite sun foolleef kennita. Foolleen kormi jabaa taanaan harkaa baanan ga'een. Badee harkaa. Baadee harkaa. Ani Yoo harkaa hin jaaba danda'amu. hin danda'u buttaa jechuun sani hin butaa lafaan naa baalleedhaan. Gadaa kennuun yookaan gadaa dabarsuun hoo Gadaa akkam? kennuu jechuun eebbisuu, alangee eebbisuudha. Alangee isaa eebbiftani? Alangeen kee ani ittiin hojjedhe, alangee kana ittiin hojjedhu, alangee kee kennituuf hime. Anuma isaasan eebbiftani. Anuma isaasan eebbistaaf. Malee aangoon hin jijjiiramu abbaan bokkuu. Abbaan bokkuu, namni tokko abbaa bokkuu ta'e yoo gadaan irraa buutullee inni abbuma bokkuuti. Ilmu isaatitti abbuma. Ilma isaati abbaan Amma bokkuu. du'utti. Abbaan gadaa yeroo maraa haaratu filama. Abbaan bokkuu garuu haaraan hin filamu, Filamu. dhaalani jechuudha. Dhaalan. Akka warra nugusaa kana jechuudha. Fakkeenya hin dhaala ilmi jechuudha. Bokkuu dhaalta gaa. Bokkuu dhaalta. Bokkuu qabattu san dhaala. Yaa. Gadaa shanan keessaa nama akka paarlaamaa san walitti fiddan jechuudha. Yaa. Ani garuu gaafiin kiyya immoo gaduma keessan kana warri birmajii ta'e aanaa 42 kana keessa jiru akkamitti isin biratti hirmaata? Fakkeenyaaf amma aanaa tokko keessa hin jiru birmajiin, birmajiin, birmajiin hin jira. Isaan akkamitti isin filan fakkeenyaaf? Anu Tuulama. Warri Tuulama, Tuulamni abbaa gadaa ofii tokko akkamitti file? Amma abbaa gadaa Tuulamna file. Amma fakkeenyaaf Aanaa dheengadda filanii aanaadha. jira harawa isa akkamitti filan? Amma aanaa aanaadha. Odaa odaa nabeetitti nama lama lama filama. Hunduun dhufaa miti ree birmajii. Aanarraa namni lama. Aanarraa lama haa ta'u malee amma aadaa keessaa hin jiru. Miseensi birmajii 50 dhibba isaa ta'u hin dhaqa odaa nabee. Galaan irraayis aanaa Aqaaqii kuma isaa ta'u hin dhaqa. Isaan keessaa fakkeenya nama lama lama aanarraa filan. Nama lama miseensa birmajii an ta'e bichaa. Aanarraa filate sun immoo deebi'eet fakkeenya Bachoo hin jira, Jiillee hin jira, Daaccee, Oboo Daaccee hin jira. Gosa sadeen kana Gosa qoodama jechuudha. Sooddoo Daaccee, Oboo Daaccee, Galaan Daaccee. Isaan immoo Oboo tokko filata. Galaan Daaccee tokko filata jaan keessaa. Sooddoo tokko filata. Ilmaan Daaccee jechaadha. Achi yoo deebite immoo Jiillee, jaan Jiilleen jira. Jaan Jiillee sadi bichaa filata. Gosa fe'aa ta'u. Yoo Bacho dhaqxe immoo sadi filata. Ilmaan fincaantuu lama sadeeni sagal ta'a. Argitee isa keechaa filan warri paarlaamaa taa'e sun. Nama saglan baasaniit saglan keechaa immoo Daaccee, Sooddoo, eenyu, Bachoo, Jiillee sadiitu immoo ol ba'a jara kana tokko tokko filatan namni sadeen sadeen sun isa keechaa sadeen keechaa tokko an Tuulamaa ta'a jecha. Barbaadu Bachoo dhaqaa, barbaadu Jiillee dhaqaa jecha, barbaadu Oba dhaqaa jechaadha. Amma egaa saayinsiin Gadaa kun ulfaatadha akka akka nuu galuuf mee gar tokkoon aanaa aanaa keessaa fide Ba'a. ba'a jettan. Miseensi. Karaa biraatiin immoo gosaan sadeen jalaa ba'a jenna. Amma ani fakkeenyaaf Bacho. Aanaa keessaa amma aanaa keessaa akka aanaatitti filama moo yoo filtan akka gosaatitti filama? Amma aanan Bachooyi Bacho amma aanaa 13 qaba. Fakkeenya. 42n kana keessaa. Aanaa 13 keessaa dhufa. Namni lama lama lama. Bakka Bacho baay'inaan qubate jechuudha. Ee, amma aanaan. Akka aanatittis akka gosaatittis. Akka gosaattis. Aanaa 13n kana keessaa Bacho kan ofii Sadi. fila jechuudha. Ee, Amma naa sadi. gale kunoo. Sadi. Eessa teessumni aan Bacho amma fakkeenyaaf ani Bacho gosa Aanaa Bacho Tolee. aanaan ta'eef nan barbaada, dhaquun barbaada, eessa jedheen barbaada. Amma aanan Bachooyi aanan isaa abbaan gadaa Malkaa Bal'ooti. Aanaan sun Malkaa Bal'oo keessa jira. Kanaafuu aanaa Malkaa Bal'oo san keessatti immoo abbaan gadaa Bachoo achitti hojjeta. Caffee isaatitti jechaadha. Anjiillee hoo? Anjiillee odaa tuutate achitti hojjeta. Kanaafuu hunduu odaa qaba jechaadha. Odaa tuutaa sanitti yoo dhaqe achitti Abbaan gadaa suniin aanaa san keessatti hojjetaa jechaadha. Malee aanaa Booraa, aanaa Dugdaa, aanaa maalii kan jedhu sanii miti. Amma naa gale. Naannoo gosni baay'inaan gosni sun jiru isaantu gosa ofii keessaa filatu, san booda sadii sadii walitti dhufee saglan uumee. Maaliif sagal gootan lakkoofsa kana? Indee sagaltu raga amma abbaa bokkuu, abbaa gadaa, abbaa muudaa. Aangoon kun sagal jechuudha. Sagal. Sagalanuu addaan qaba. Isaan akka aangoo aangootiin tartiiba aangootiin jira. Warri aangoo sun jechuudha. Abbaa bokkuu, abbaan gadaa hin jira. Abbaan caffee, abbaan dubbii, abbaan seeraa, abbaan alangaa. Abbaan bokkuu hin filama moo dhaabbataadhaan jiraata? Mee waa'ee abbaa bokkuu. Abbaan bokkuu amma bokkuun qaba hunduu. Miseensi gadaa shananutu abbaa bokkuu qaba. Miseensi gadaa shananiitu abbaa faajjii qaba. Miseensi gadaa shananiitu abbaa shananii qaba. Abbaa afranii qaba. Hunduu miseensa miseensan teechise. Hangafaa quxisoo hin jedhan san. Amma miseensi birmajii abbaa faajjii qaba. Abbaa faajjii Galaan keessa jira. Abbaan faajjii sun eenyu Jidda keessa jira. Abbaan jahan Galaan immoo hin jira abbaan isaa. Kanaaf hunduu miseensi kopha kopha qaba. Malee aangoon hin jijjiiramu abbaan bokkuu. Abbaan bokkuu, namni tokko abbaa bokkuu ta'e yoo gadaan irraa buutullee inni abbuma bokkuuti. Ilmu isaatitti abbuma. Ilma isaati abbaa Amma bokkuu. du'utti. Abbaan gadaa yeroo maraa haaratu filama. Abbaan bokkuu garuu haaraan hin filamu, Filamu. dhaalan jechuudha. Dhaalan. Akka warra nugusaa kana jechuudha. Fakkeenya hin dhaala ilmi jechuudha. Bokkuu dhaalta gaa. Bokkuu dhaala. Bokkuu qabatu san dhaala. Inni kuni yoo dhaalu yeroo maraa gadaa miseensi gadaa shananiitu abbaa bokkuu mataasaa qaba. Warri kun immoo abbaan bokkuu saniitis ilma ilma dhaalaa deema jechuudha. Yaa, ilmaan deema. Maaliif akkas godhan isa? Maaliif akka abbaa gadaa kana filatamne? Bokkuu fi filatan. Bokkuu fi akkamitti adbaarii kee ormaa kennite jechaadha. Malkaa kee ormaa kennite jechaadha. Amma abbaan malkaa akka eegu bokkuun sun hin eegamu jechaadha. Bokkuun bee itti gabbarta. Kallachaa caacuu qaba bokkuun. Abbaan bokkuu sun kallachaa caacuu san immoo an gabbaru namicha san. Yoo waa tokko gunguunne abbaa bokkuu ta'uu hin danda'u. Bokkuun maali, nama hin beekneef ibsaame? Bokkuun seera gadaa keessatti amma an gadi hin baane hin jira. Iccitiin ol kaa'ame. Iccitiin qo'annoo jedhama. Zim jedhanii baatanii deemanii mute. Kanaafuu abbaan bokkuu sun immoo iccitiidhaan Qabee taa'a jechuudha. qaba jechaadha. Akkuma namni beeta kiristaanaa. Taabotaa kana. Taabotaa jechaadha. Kana malee inni waan alatti ba'u hin qabu. Mistirii inni iccitiidha. Iccitii isaatiin. Yaa, himuun dirqamaa miti. Namni tokko bokkuudha yoo jedhu bokkuun akka ulee kanatti waan qabatanii deemanitti illee namoonni. Inni horooroodha. Inni horooroo qabatee deema. Horooroodha. Inni fakkeenya. Fakkeenya. Abbaan seeraan akkatti rukutu kunoo maaliin? Abbaan seeraa yoo seera muruu waa ga'a godhuun kun. Inni abbaa caffee egaa. Inni Abbaa caffeeti. Abbaan caffee waan qabatu qaba jechuudha. Waan ittiin rukutee seera mirkaneessu. Yaa, walangeedha gaa jarri, yaa, wannoodhu malee inni mootummatu goggodhe malee nu seera. Gadaa alangee. Alangeedhaan seeratu. Bokkuu sanitti fayyadama. Bokkuun lafa rukutu. Bokkuun akkamitti bokkuun lafa tuqa jechaan abbaa gadaatu irraa mulqan. Alangeen seera wajjin walitti qabsiisan maaliif? Alangeen seera. Akka Tuulamaatti tana isaan amma kuni alangee tana amma takka qabaachuu danda'a. Nu immoo alangeen kun Gurra lama qabdi. Gurra lama qabdi. Duubanis hin qabdi. Duubanis hin qabdi. Kanaaf lakkuu deemtee jechaadha. Kophaan deemtu alangeen. Kun immoo alangee seerati jennanu akka Tuulamaatitti. Maaliifi seerri lamatu tuma. Namni tokko tumuu hin danda'u. Abba seerri. Abba seerri tokko achi ijjata kara na'idha. Akka wal tiksu jechuudha. Maali, seera tuma malee seeraan tuma abba seer qofuma. Kanaaf amma alangeen tun abba seer jedhamee. Mallattoo seerati. Mallattoo seerati jechaadha. Ani alangee tana qabadhee soban dubbadhu jettan. Yaa. Gaafa tokko namtichi UN gaafa isin bira dhufe. Alangee yoo qabatan dhugaa dubbachuun dirqama jedhu, waan dhugaadha walitti qabatee jira jechuudha. Moo kakuutu jira, waadaa galantu jira alangee yoo fudhatan? Alangee kana qabatteeti duutu duuta malee alangee kana qabattee soba dubbachuun baay'ee rakkisaadha. Maaliif Ilmoo hin kee kakattanii? Kakuutu Yoo alangee kanaan isin kaksiisanii? Yoo nutti kennan kakuudha sitti kenna Oromoo. Maal jedhee nama kaksiisa? Alangoo qabattee waan sobaan dubbatiin, waan dhugaa malee. Fira kiyya jettee alagaan dhiibin jedha. Hunduu dhugaadha malee. Obboleessa kiyya jettee waan fafeen Alagaa jettee waan fafee irratti hin uumin. Yoo dhugaa malee. Obboleessa kee jettee waan gaarii hin dubbatin. Yoo dhugaa malee. Kana yoo gootu abba torbaan halangeen kee ajittuu jedha. Abba torbaan argite. Abaarree jechuudha. Abaarree. San sodaatanii tiksan jechuudha. Ee, dirqama kun. Abbaan gadaa tokko. Waadaa galantu jira jechuudha. Waadaa guddaa andee ta'ichisanis sitti kennan. Waaqaa olitti sin dabarsin. Waaqa gaditti ati mootummaa keenya. Waan ati jettee hin dhageenye. Waan Waaqa biras immoo sin geechinu. Aha, waaqa ol hin dabarsan. Waaqni jira isaa oli. Waaqa gaditti si kabajna. Waaqa ol sin dabarsin. Waan ati jettu hin dhageenye. Waan nu jennu dhagaye. Waan nu jennus immoo dhagaye. Ee, si kabajna. Abaartu balleechi. Eebbistu tolchi. Jedhee sitti Eebbistu kenna. magarsi jedhe. Ee, akkasitti kenna. Lammiidhaaf muri, diina itti muri jedhanii an jedhu tokkon dhagaye. Ee, diina ammaa itti murta. Maal jechuudha diina? Diina itti muruu? jechuun amma lamisaalee diinni alaa dhufee yoo si fixe itti murta. Gumaa itti murta jechaadha. Waan gumaa san seera itti murta. Lammii keetii immoo dhugaa murta. Itti duula labsuun itti muruudha. Fakkeenyaaf diinni tokko namatti dhufe yoo duula itti labsan qolaa jedhanii itti muruun isaa. Itti muru, ati yoo duulli sitti dhufe duula sani zim jettee alangeen qabadha jettee deebistu, qoltee ofirraa deebiste malee. Kanaafuu murtii murteessitee amma calqabdeetta diina ofirraa dha'uun jettee seera tumtaaf. Sanii booda diina san ofirraa dha'a. Diina itti murtee tarkaanfii fudhatta jechaadha. Waan alangee kana bira oduu darbin, jaarsi Booranaa tokko gaaf tokko waaqa nuu kadhata. Uummanni wal ga'ee waaqa kadhata. Alangee tana qabeet waan jedhe, bara sun bara baay'ee ulfaataa ture Oromoodhaaf. Oromoon dhumaa jira. Alangee tana ol qabeet, Oromoon bara nagaa harka waaqatti qabee waaqa kadhataa jedhe. Bara immoo hammaatee hin caraanaa jedhe. Alangee tana akkatti ol qabeet hayyayyayyayyay hin jedhaa jedhaa nuun jedhee caraane jaarsi kun. Tuulama keessa hin jiraatu. Hin caraananii waaqatti caraanuun jira. Hin caraanee. Maal jechuudha caraanuu? Bara caraanuu jecha waaqatti himachuu jechaadha. Kan biraa hin jiru. Maaliif nuu caraana baane. Caraantanii Caraanne. maal jettanii caraantan? Indee diina nurraa buqqisii dhagaa. Nu alangee cabsine waraana itti qabne, halangeen tun halangee seeraa hin dachaastu. Halangee diinaa immoo hin dachaasta. Diina nurraa dachaasee jettaan. Hin iyyite, waaqatti boocha. Hin himatta. Waaqni immoo hin dhagaa. Akkuma Akka abbaatti itti himatan jechuudha. Hin himatta, waaqni hin dhagaa, dhugaadha. Waaqni bee numa bira jira. Anni irra na dhageetu arga hin jiru. Allaaltu duumechuma gurraacha kan. Yaa ta'u malee waaqa jechuun namicha dhugaa dubbate. Namicha Dhugaan kan gubboo waaqaati. Dhugaa waaqaa gubboo addunyaatiin firummaa oduu malaamaltummaan seenin dhugaadhaan egaa dubbatte waaqayyo suma bira jira. Nama dhugaa dubbate waaqarraa hin argatu. Dhugaa jechuun, waaqa jechuun nama dhugaa dubbate. Namni dhugaa dubbate waaqarraa hin argata. Namni soba dubbate akkamitti waaqarraa argata? Waaqa waatu arge misiluma olii gadoofan malee. Yaa ta'u malee waaqa jechuun nama dhugaa, anaaf jidduu waaqni hin jira. Dhugaa keenya immoo waaqni miizana irra hin kaa'a. Yoo garaatti qabatanii waan hin taane miidhaguma hawaasaan wanni sun hin ta'u waaqa biratti. Kanaaf caraanne jechuun baay'ee caraanne, iyyine nu. Caraanu jechuun itti iyyuu jechaadha. Dirqisiisu jechaadha. Maal nu hora Arsadiiti irratti baay'ee garaan nu hammaatee waggaa 2009 dhumne. Akka Habashaa. Akka Habashaa. Akka 2016 jechuudha. 16 jechaadha akka Itoophiyaa. Amma immoo 2017tti kun akka Faranjii? Faranjiitiif keenya immoo 2010tti hin iyyine. Oguma hora Arsadii seennu ati an Oromoo kana dulloomteen argitu Waaqayyo. Silaa an Oromoo hin dhageessu, anuma nama biraa dhageecha. Keessa daar irratti hin dhuma, keessatti hin dhuma. Keenya kana yookaan maal uumtee jedhee boo'een. Maal waaqatti himachuu jechaadha. Alangee cabsine rabbitti imimmaan nu boote. Woosa silaa malkaa hoo dhaqxu ati hin boochu. Malkaa araaraaf koflaan deemta. Yaa ta'u malee hammaa inna boonye. Boo'ennaa boo'ichi sun namichuma nu fixu isa itti garagalee nu akka beektan isaan balleessaa jira. Maaliif namni nama fixu carrayyaan isaa hin bada. Waaqayyotti himatte immoo dhugaadhaan Waaqayyo suma bira jira. Nu immoo sobaanis mootan dubbanne, dhugaa yeroo hin dubbanne. Waan ijjii fi lafti waaqni arguu dubbanne. Kanaaf itti caraannee boonyee abbootiin gadaa ardileen Haadha ciica eenyu, warri caaccuu qabatu, warri kallacha qabatu, warri bokkuu qabatu itti bu'e. Jaarsi hundi waan nu dhagaye. Ati maal marii yookaan immoo hoogganaan tokko wannoodhe, waaqni hunda waaqa ta'aa kana itti aanati. Na kophaa keetii moti. Inni immoo namni dhalatee waaqa qaba. Hunduu. Bineensa alaatu waaqa qaba. Waaqatu uume. Kanaaf hin dhagaa waaqni jechaadha. Kanaaf nu dhagaye. Bineensuu waaqa qaban jettan kana itti deebina. Waa'ee seerati irratti, seera uumaaf uumamaa keessatti, seera mukaa, seera loonii, seera bineensolii bosonaa mataa mataa isaa gadaan qaba. Garuu mee san bira odoo hin dhaqin dura, sirna gadaa kana walirraa fuudhuu yookaan baallii walirraa fuudhuu amma isin gaggeessuutti jirtu, amma birraa keessa akka baallii kennitan ani hubadhu. Baallii kennuun kuni maali? Maal godhu? Mee gabaabumatti nu himtan. Akkamitti gadaa kennu? Hoodhu jedhaniituma kennu moo akkamitti kennu? Sirni maaltu jira? Nuyi baallee hin jedhu, foolleetu baallii godhata malee nu baallee hin jedhu. Tuulamni baallii hin qabu. Baallii hin qabu. Gara Booranaa baallii jira. Isaan baalleedhaan. Gadaa kennuun yookaan gadaa dabarsuun Gadaa kennuu jechuun eebbisuu, alangee eebbisuudha. Alangee isaa eebbiftani? Alangeen kee ani ittiin hojjedhe, alangee kana ittiin hojjedhu, alangeen kee kennituuf hime. Anuma isaasan eebbiftani. Anuma isaasan eebbistaaf. Gaarri yoo kee ta'e malkaan kiyya ta'a ittaanate. Waa hambifattu. Gimmaasha kennitaaf. Ahaa, guutuun kennan. Guutuun kennitu. Atis gadaatti deemta, wannoota gaa hayyuudha. Hayyuu taata. Ilmi keetis kara gadaa deema. Kanaafuu halangeen kuni an kanaa keeti, kun immoo kiyyaa jetta. Kana ittiin deemettee eebbista, halangee eebbistaan malee baallii. Okay, ani baallee anan jedheef waan sirna gadaa Booranaa kanarratti waan dubbisu dhagaye. Baalli hin qabnu. Mee yoo kennan, amma fakkeenyaaf gadaa kennuu keessatti eenyutu achi dhaabbata? Abbuma gadaa lamaan tolee eebbisamu? Warra sirna kana guutu yookaan to'atu jira moo abbaan bokkuu lamaan walitti dhufu moo akkam immoo? Abbaan gadaa yoo sirna eebbisu miseensa isaa hin jira. Amma abbaan gadaa hin ta'a. An kennu. Ani amma hin kennu, nan ta'a haadha manaa kiyya wajjin. Sun immoo fudhatu sun haadha manaa wajjin dhufa. Haadha manaatti hin tumama. Inni ala deema. Akka hin hinaafne. Inni ala deema. Akka qe'ee hin balleessine. Bultii ijoollee Tiksi jedhan. akka tiksitu jedhanii ishiidha. Eenyuun kana waadaa galchu kun? Abbaan seeraa hin jira. Abbaa seeraa. Abbaa seeraa keessa immoo abbaa seeraa haaraa. Hin jira abbaan seeraa. Naagale, inni warri fudhatu kunis abbaa seeraa qaba miti? Eenga. Isinillee abbaa seeraa keessan qabdan miti? Abbaa seerii kam seete? Amma ambeelbaa roobaleedha. Ahaa, gadaa biraa keessaa abbaa seeraa ta'a. Abbaa seeraa gadaa biraa. Malee an ofiin godhatu. Akkamitti godhata? Tiksituu jechuudha. Abbaa beelbaa hin jira. Keenya immoo muudana nu tume. Akka itti deema, gadaa gadaadhaan deema malee abbootii Akka wal tiksuuf wal keessa. Wal tiksu. Gadaan biraa abbaa seeraa qaba. Isaan tiksa jechuudha. Nu immoo amma muudana abbaa seeraa taana. Muudana. Abbaa seeraa keessantu muudana tiksa. Muudana tiksa. Yookaan immoo Abbaa seera nu. Yookaan immoo beelba kana jechuudha. An beelbaa roobaleedha. Roobaleedha. Ani immoo muudanaayi birmajiidha. Kun egaa wal hidhaadha. Mee Akka itti hidhaadheen olii gadi Fakkiin hin kaasuu yaala. Mee yeroo biraa maalan godhaa, akka diyaagiraamitiin nan kaasuu yaala. Eenyu aangoo abbaa seeraa malee aangoon biraa immoo akkatti shanee biraa keessaa as bulchu jira. Amma abbaan seeraa kan gadaa biraatitu gadaa kana bulcha jenne. Yookaan to'ata jenne. Abbaan abbaa seeraa malee aangoon biraa immoo jira. Abbaan bokkuu an biraa qaba. Inni qaba. Inni qaba. Abbaan gadaatis an biraatiin dhufa. Kami an ce'u, aangoon paartii biraa keessaa as bulchu jira an biraa abbaa seeraa malee? Abbaa seeraati. Abbaa seeraa qofa. Yaa. Inni naa galee jira. Egaan amma gadaa walirraa yoo fuutan, abbaa seeraa neutral ta'e kanatu walirraa fuusisa seera. Seera fuusisaa, abbaa muudaa bira dhaqxaa. Abbaa muudaa immoo qumbii qumbiidhaan eebbisa. Abbaa gadaa haaraa kana. Maal jechuudha qumbii? Mee namni Qumbii beeku qumbii kana hin beeku, ibsaa fi beeku. Qumbii jechuun afaan Amaaraatiin karbee jedha. Karbee afaan Amaaraatiin. Keenya immoo qumbiidha. Qumbii jechuun hin hadhaa. Qumbii hadhaa'u sun maal inni gochisaa? Han hojjettuu hin hadhaa. Ulfaatadha. Ulfaatadha. Akkuma wannoo kana hadhaa. Jedheetu qumbii san waaqatti Sadi lafatti sadi tufeedhaan hin liqimsa alaffate. Maaliif waaqatti sadi lafatti sadi tufa? Waaqni ulfaadha, lafti ulfaadha ga'a. Isa lafaan deemtaan uumama isa. Isaaf kennita jechaadha, dura ofii hin dursitu. Qumbii liqimsaa tokko. Qumbii macarrashaarra yaa hunda liqimsuu oduu hin ta'in Irraa irraa nyaata. wanni godheet irraa Cufa liqimsa. Cufa liqimsaa jechaadha. Waan biraa maal godha? Waan biraa isa godheet inni nadhaa seera itti tumaan hodhaan hojjettu kana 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 jedhee abba seerri. Deebi'ee immoo Hin kaksiisa akka isa waadaa galchaa jedha. Waadaa gale, damma kennaaf. Abbaan muudaa. Damma maankaa horii hin jiraamu ta'e nu fal'aana. Maankaadhaan qammasiisa. Yoo qammasiisu, yoo sirriitti hojjattee hojjattee deemte, akka kanatti mi'oofta, damma si haa godhuu jedha uummata keessatti. Isa damma taataa jechaadha. Deebi'ee aannan itittuu yookaan aannan dheetuu fida. Buudaadhaan. Buudaa gaafa gadamsaa. Gaafa gadamsaa jechaadha. Gaafa gadamsaa isa jallataa san keessa naqaa. Ee, isatti naqxaa dhugeetta. Isa aannan gadamsaa wanno aannan buudaa saniin keessa inni dhugdaa. Aannan garaa kee an duraan hadhaa'e, an duraan immoo waan adda addaa wannoo itti san aannan naayii. Kakuu sani aannan naayii, aannan si haa ta'u, garaan kee si haa bal'atudha. Aannan amma nama qabbaneessaa miti. Qabbaneessa, ee. Yoo hojjetturee qabbana uummataa kennee dheete eebbisa Gadaan. Akkas jechaadha. An eebbisu abbaa muudate. Hin muuda jechuun dhadhaa muuduu miti. Eebba muudaa jechaadha abbaa muudaa. Odoo yeroo qabaannetu amma waan aannaniitu kaafne, aadaa Oromoo keessatti aannan, akkaataa aannaniif ilaalcha Oromoon qabu innuu guyyaa tokko nu fixa, amma biruma dabarra. Siiqqeen yookaan dubartiin yookaan siinqee Gadaa keessatti maali gaheen ishii? Yoo Gadaa walirraa fuudhanis ta'e yoo Gadaa bulchitan, Amma maali siinqeen gaheen haadha manaa keessanii Gadaa keessatti? Yeroo baay'ee akkuma dheengadda marii irratti illee ka'aa ture, dubartiin akka Gadaa keessatti miidhamtetti yookaan dhiibbamtetti himama. Gahee qabdi Gadaa keessaa dubartiin? Dubartiin hin miidhu Gadaan. Yaada namni jibbissa Gadaa kanarra hin qabu ta'e malee, Oromoon uumamumaanuu haadha siinqee hin dhiibu. Haadha manaa malee manuu dho'u. Mana dubartiin keessa hin jirre ona. Abbaan Gadaa odoo hin fuudhin abbaa Gadaa ta'uu hin danda'u. Hin danda'u. Amma maaliifi dursuma siinqeen akkamitti dhufte hin jedhu san beekuudha. Amma haadha manaa yoo fuute, fuutee hin galta. Hamaamutaan. Fuutee galtee galgala san rakoo qalan. Rakoo jechuun samaana jechaadha. Hoolaatti qalu jechuudha. Ee, hoolaa dulletti an dhaltee jechaadha, goromtiin hin taatu. Ishiin gara waan hortu. Hoolaan sun hoolaa dulletti daalatti itti qalta, hoolaan ta'an hin qaltu. Hoolaa daalatti itti qalteet bifa irra ilaalatta akkuma hin qalani. Yoo qalte booda hoolaa san luka ishiit irratti haati wan atiin qaltaa, yoo qaltu san aannan sanirra hin qammasti, haadha qammasiisa. Haati yoo qammasiiste ishiin galtee jechaadha. Hoolaa san warri waarsaa hin gafafu, warri miizee hin nyaatu hoolaa san. Maaliif hin nyaanne? Haraamuudha gaa, haraamuudha. Miizeen haraamuu jechaadha. Amma haraamuu tuftee hin jedhan sun kana miizeen. Haraamuun maali? Haraamuu jechuun miizeen sun akka waa fafee ishiitti hin yaadne. Kakuu qaba jechuudha. Kakuudha jechaadha. Maanguddoo akkaksiisa. Kakuudha, haraamuudha jechaadha. Akka obboleettii ishiitti ilaala. Waan biraan gaadu, waan biraan hin seenu. Kanaaf haraamuu jechaadha. Miizeen haraamuu akka obboleettii, akka koodee ofiitti itti ilaala. Isarree hin kaksiisan. Warri naannoo jiru manguddoon jechaadha. Amma isa luka mirgaa, luka duubaa, luka mirgaa kennaniif. Luka mirgaa sun kophaa ta'anii kaan warra waarsaa hin affeellatee nyaata. Miizeen gin hin nyaatu. Oo ganama oo biiftuun baatu. Micayyoon harka mirgaatiin qabattee, siiqqee qabattee, akkatti wannoottee siiqqee dhadhaabbattaa deemti. Maaliif gadi yoo baatu barii raada dhaatti siiqqee kee haati kennitee fi haati ishii. Yookaan haati isaatiin qopheessiti, akkuma naannoo naannootti haati intalaatiin kennitiif. Siiqqee san kennameefi horii hin dachaa ciibsa irratti. Horii san keessaa hin jaalattu raada dhaatti. Inni immoo eeffana dhaata. Eeffanni suni hin qotaa, raaddiin horti. Sanii booda ol deebi'anii siiqqee haadha siiqqee taatee jechaadha aduu san jalqabe intalti booddee wanni of heerumte. Sanii booda micaanis abbaa warraa haadha warraa ta'anii akka itti deema calqaba san malee abbaa warraa suni gadaadha jedhee gadaatti dhufuu bichaa oduu hin ta'in caalqabuma kana wannoodhaan mirga qabdi jechaadha. Maal hojiin ishii, gaheen ishii gadaa keessatti wanni murteessitu jira yookaan wanni ishiin Hin murteessitu. gahee fudhattu? Gaheen ishii amma lolliin ka'a. Lolli naannottis ka'ee namni wal lolan dhiisumati haati siiqqee dura gurraan abbaa fee waliin lolu. Haati siiqqee araarsituudha jechaadha. Yoo siiqqee san dagla gootee yookaan dhaabdee hin ijjata lolli gamaa gamana. Araarsituu jechaadha haadha. Kana dubbiin ishii gahee guddaa qabdi jechaadha. Waan bareeda. Isinitti akka hin dheeranne namni gaggabaabsaa, maaliif gadaan bal'aadha, sa'a dheeraa nurraa fixa. Kuni amma gadaa keessatti jila adda addaa sin godhu. Jila akka buttaa duratti faa kaafnee kan seera guuttatantu jira. Isa yeroo biraas itti deebina. Akka foollee. Buttaan sirriitti namni beekuu hin danda'u. Amma ani abbaa gadaa yoo ta'e buttaa hun qalee irra dabarree buttaa korma kennitaaf foolleedha. Buttaa akkanumatti himute. Horiin immoo korma hin ijjachiista. Han dhalchu kophaatti. Korma lama xiyyaata. Kormi ijjataa hin jira. Korma isa seera itti tumanii. Kormi buttaa immoo foolleedhaan kennamu. Inni kormi buttaa, buttaa jechuun butee lafaan na'ee gamada yookaan immoo wadaroo malee lafaan na'ee foollee nyaatu. Haati obboleettiin immoo dhoqqee fiddi. Ciibsarraa fiddee dhoqqee xaxxafti. Koo dhoqqee xaxxaftu san hiddii keessa naqan. Horiin galee jechaadha. Horiin deemaa jechaa. Hiddiin isaa horiin laalama. Horii ilaalama, sanii booda seera hin tumama. Foolleen ijjatti, kormi ijjate sun kara manaa deebi'a. Kara mooraatti deebi'a. Kormi immoo daalachi ati kennite sun foolleef kennita. Foolleen kormi jabaa taanaan harkaa baanan ga'een. Badee harkaa. Baadee harkaa. Ani Yoo harkaa hin jaba danda'amu. Hin danda'u buttaa jechuun sani hin buta lafaan naa. Nama Luka. meeqa ta'anii butan? Foolleen hunduu itti yaa'aniitu. Itti yaa'aniitu itti tattabaniitu akka bineensa ambassaa. Kormi jabaa taanaan faccifatee bahe jechuudha. Gaa'ee inni karra jennan. Maal jedhama yoo harkaa bahe? Harkaa bahee inni hin horagaa ga'e. Foolleen sun immoo duutu. Milkiin hin tolleef jedhama. Maal foolleen hin nyaanne egaa foolleen Hin arrabsamti. Foolleen dadhabduudha, hin arrabsamti. Inni qarrabsa dabballee. Foolleen dabballeen ta'ee namni miseensi shanan hin jiraamuti. Dadhabduu foollee jedhanii hin arrabsamanii. Akka hin arrabsine sirriitti itti tattaban gallaan galee inni horii sun hin qalamu, hin horaa jechaadha. Luka yoo mirga irraa amma hin qalanaa miti, mirgi gadaana kara olaanu nyaatan, bitaa nyaatan, bitaa gubbaarra nyaataniit bitaa mirga san immoo warraaf kennan, cinaacha tokko jecha inni warraaf galaa. Gam tokko nyaatanii. Gam tokko nyaatanii gam tokko wanni buttaa san malee abbumti fe'ee buttaa qalu, abbaan fe'ee kana godhuu hin danda'u. Buttaa yoo qalu namicha of ga'ee qala. Namni dhabe maal qala? Amma buttaan qalu seera keessa gaaf gadaa ofirraa kennu jechuun miti. Yaa. Namni tokko gadaa kenne jechuudha ittiin goolabuudhaaf yookaan ittiin. Aduma goodattu, goodattu jechuun aduu murattu san jechaadha buttaan galtu. Sani booda hin galtu. Oo fudhatan moo hoo Yoo ba'an keessa? Yoo ba'anii moti. Yoo Yoo fudhatan. Yoo goodattu, yoo dhagna qabattu. Gadaa gaafa fudhatan. Aduma gadaa qabattu san aduu qidaamee yookaan aduu hadhoonnanu aduu san ganama qalta. San booda waggaa 80 gadaa keessa ture jechuudha namni. Oddaa sandee ana buttaa qalee nam. Na isa gargar baafachuu barbaade. Yoo xumuran moo seenan isa jedha. Ayyoo, Amma ani oguma seenuun qaladhe. Bareedduu. Akkasuma. Amma waa'ee seeratitti deebina. Seera abba seeritu mura yookaan abbaa seerati mura jedhamee seera gadaan uumama kana akkamitti seera kennaaf? Walumatti duuchadhaan kennaaf moo addaan baasee baasee seera kennaaf? Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf samiin jira, waaqa, lafti jira. Hedduu kana lafa kanarra immoo wanni adda addaa jiraatan jira, lubbuu waan qabuuf lubbuu waan hin qabne. Seera kana addaan qoodee qoodee kaaf moo akkamitti gadaan? Amma gadaani yoo gana gadaa mise odaa caffeen dhaqini waan jaalallaba. Oduu caffeen dhaqini. Waaqni ulfaadha. Lafti ulfaadha. Haati abbaan ulfaadha jedha. Haati ulfoodha jedha. Tulluun ulfoodha jedha. Malkaan ulfoodha jedha. Jahan kana lallaba. Oduu kana hin lallabin seera biraatti hin deemu. Lallaban caffeetti. Keessan caffee tumaatiitti tumattanii seera. Oduu caffee hin dhagin dongora jira karaa biraa. Amma asii kaateti Odaa Nabeeti, Odaa Nabeetirraa dongora dhaqxa. Dongora dhaqxee seera jahan kana baasta. Achirraa caffee tumaa dhaqxa. Kottuma yaate kiiloomeetirii meeqa? Akka itti. Caffee Caffee tumaa tumaa caffeen dongora adda. Maal tuman caffee tumaa wala? Caffee tumaa warra kani seera kumaatama ol tuman hunda. Kana hunda itti da'aniit waa'ee gaarlee, waa'ee namaa, waa'ee mukeelii, waa'ee bineensa manaa, bineensa alaa, hambofaatirree lubbuu qabeenya, lubbuu wal hin qabne hundaaf tuman. Hunda. Inni bal'aadha yeroo biraa. Bal'aadha inni. Waa'ee seeraa kana itti seenna yeroo biraa. Hope teenyee yeroo argannee naasofna jedheen amma odoo hin ta'in yeroo biraa. Biraa tokko seera namaa keessaa egaa wanni dursu uumama kana keessatti nama gumaan jira, namni nama ajjeesee seera fuudhaa heerumaa reefu naa kaaftanii akkamitti akka ol fuudhu rakoo tartiiba isaa, an biraa moggaatiin jira, an biraa ammachiisni jira, gadaan akkatti gaggeeffamu mataan isaa seera mataa isaa qaba. Egaa kuni akkasitti seera bal'aatti bula jechuudha. An buluyyuu seeran. Abbi seer kuni gadaa biraa keessaas hin to'ata jechuudha. Yookaan gadaa biraa keessaa abbaa gadaa, miseensa gadaa biraa keessaa abbaa seeraa qabdan jechuudha. Seera tumuu fi abbaa seera addaa beektaa? Seera sii tumu roobaleen yoo tumeefi abba seer immoo namicha seera beeku keessaa fuuta miseensa keessa. Miseensa keessan keessaa. Ee. Isa durattan xiqqoo wal na harkaa dha'e. Ee. Aangoo kan qabu miseensuma keessan. Miseensa keessa abba seera. Hantumu garuu paartii biraa keessa. Paartii biraa keessa seera sii baasa. Seera baasuudha malee. Dabarse egaa. Seera baasuudha malee isin hin bulchu jechuudha inni. Haa, hin bulchu, akkamitti bulchu? Okay. Abba seeri achuma keessa nama seera xuruurfate inni. Seera achi keessatti tumaalee keessa. Wanni odeessan abba seera achi keessaa ba'a jechaadha. Amma naa gale. Kana asumatti gabaabsata waa'ee irreechaa xiqqoo jennee guduuffinaa xumurra jechuudha. Irreechi kun yeroo baay'ee hin ka'a. Irreecha tulluuti jira, irreecha malkaati jira, karaa biraa immoo naannoo Booranaa fa'aa fi Tuulamnis dur hin qaba, hulluuqqoo jira. Gabaabuma gabaabatti mee kana irreechi birraa irreeffamu maali? Kan afraasaa irreeffamu maali? Hulluuqqoon hoo maali? Dura hulluuqqoodha. Handhuursu hulluuqqoodha. Yoom hulluuqan? Hulluuqqoon naasee keessa akka Hagayya jechuudha. Hagayya jechuudha. Maaliifi hulluuqqoon kun muka jiidhaa baddannoo yookaan immoo muka eebichaas haa ta'u akkas mukeelii seera qabu. Akkuma muka muka ta'ee oduu hin ta'in mukeelii seera qabu ijaarta. Hinnaannis akka kunoo mana mushurraa daallawannoo irratti godhan hin jiraamuti ababaa akkan amma hin godhanii asitti in dhaqxaa alaayii dheechisaa dhufta. Alaa dheechistee hulluuqoo kana keessa hulluuqoon amma tana keessa hulluuqxa. Gannarraa kara birraatti deemnee jecha kara naasee yookaan immoo hagayya 16 booda. Sanii booda fulbaana dhufaa miti? Isa keessa hulluuqxa jechaadha. Yoo hulluuqxe daabboo baabutee warri dubartii ati hulluuqna daabuu baaboo tokko tokko guddaa sii kennan mulmulee jechaadha. Isa fixuun sirra jira. Ammoo hin gaggaa inni. Bakka Nyaatanii keessa fixuun dirqama. Dirqama inni homaa kiisii godhatta malee nama biraatiin kennitu. Ahaa, garuu fudhatanii deemuun hin danda'amu. Hin nyaatta malee achuma teechee yaa'u inuma wannooti hulluuqqoo jechuun maali? Kara ganna birraatti hulluuqxa jechaadha hulluuqqoo jechuun. Sanii booda daamotii gubdaa, daamonni hin jira. Ibsaan duraan oo gubdee maayii hulluuqoo goota ibsaadha jechaadha. Amma nu masqala 17 jedhu fulbaana keechaa mutaan Oromoo hagayya keessa. Hagayyi cillima cillima keessa kara biraa waan Gubdeen jechuudha. Akka itti deema an Oromoo. Yaa'u amma yeroo bakka bakkatti hafe malee karaa Jiddaa karaa Liiban kanatti malee kara biraatti hin ta'u, nu biratti amma Waajjira Gadaa Tuulamaa keessatti irra hin jira amma yeroo ammaa kana. Akka itti deemaa yaa amma immoo irreecha kan jedhu suni irreechi Fulbaana keessa. Inni irreecha birraati. Irreecha birraati. Inni malkaatti ba'ani jechuudha. Amma malkaatti. Irreecha malkaa jechuudha. Irreechi malkaa ganna roobdee laga guuttee, ganna roobdee midhaan biqilchitee, ganna roobdee marga biqilchitee, waan hundaa nuu kennite, birraatti immoo nu baaste, ganni an guute sun lagni namni walitti dhufe boo'as kaan adda addaatiin nama daddaancite sun lagni waa wannoodhe kana waaqa malkaa kana uumte, waaqa bishaan uumte, galata keedha, galata galfachuu jechaadha. Waan biraa of keessaa qabu galata waaqaa galchuu jechaadha irreechi birraa. Wannoo irreechi Fulbaana keessa. Irreechi birraa immoo tulluuti. Irreecha Afraasaa. Abraasa jechuudha. Irreechi birraa kana, irreechi Abraasa tulluu waaqa ungee amma fuuldura ibila keessa yookaan maazaa qotiisatu jira. Maggaabitii kaate akka naannoti. Yoo san immoo gaaratti bahee kaleessa nuu kennite isa qotanne gootaraa yookaan immoo keechatti galfanne fuuldura rooba nagaa nu roobii. Roobdee lafa hin balleessinii. Caamtee lafa hin gogsinii. Midhaan fuuldura oomishni keenya akka nuu ta'u yaa Rabbi. Horii keenyaafis nu roobii marga biqilchi. Nuufirree abraasaa nuu kenni. Afuun duraa ta'ee waaqa kadhataa jechaadha. Ogguma san bokkeenyi roobee fi abraasaa isa akka toluuf jechaadha. Rooba gannaa, rooba birraa an jedhu abraasaa an jedhu sun lama addaan fuudhanii jechaadha. Rooba abraasaa, rooba birraa akka itti addaan fuudhee Oromoon kadhata jechaadha. Tulluutti kadhata. Kan abraasaa tulluutti kadhata. Hambirraa immoo malkaatti kadhata. Bareedudha. Amma duree Bishooftuun akka fakkeenya irreechatti fudhatamee jira. Nama miiliyoona baay'eetu dhufa Fulbaana keessa. Dur akkas hin turre, dura warruma naannoo saniititu irreeffata. Isin warra achi jiraattan irraanfachaa turtan. Waggaa bara 1912 moo akkana waggaa 100 dura faranjiin tokko suuraa kaasee namni naannoo sanii yoo irreeffatu mul'ise. San durallee irreechi akkuma jiru jira. Namni baay'een dhiyoo tana waan jalqabe haaraa faashinii se'a, ragaalee adda addaatitu jira. Akka warri naannoo san jiru galaan achitti irreeffatu, warri naannoo biraatis naannoo ofiititti akka irreeffatu. Haa ta'u malee waggoota 15 20 darbe keessatti, waggoota kurnan 15n darbe kana keessa Oromoon miiliyoonan achitti jigee dhaqee guyyaa rakkoo ofiitti ibsatu, guyyaa wal argu, guyyaa uffatuma aadaa kana akka faashinaatitti gosa adda addaatiin hodhanii uffatanii mul'isan, guyyaatti sirban, guyyaa mormii ofiis dhageechisan, guyyaa gammachuu ofiis ibsan ta'aa dhufe. Maalirraa kan ka'e irreechi tasuma ka'ee akka fakkiititti Horri Arsadii akka madda center yookaan immoo giddugala Oromootitti fudhatamuu gahee akka fakkeenyatitti amma Bishooftuun ka'a? Maalirraa ka'eet akkas ta'e isinitti fakkaata? Irreechi turuu akaakilee abaabileen keenya sin irreeffata, Hora Arsadii addaan kutee hin beeku. Dhiibban adda addaatirree haa ga'u malee namni Hora Arsadii ilmaan jaan galaan hinuma eebbisan. Liibanis ta'e, galaanirrees ta'e, karaa oboos ta'e, afran Gimbichuutti ta'e ni eebbisa. Gimbichuun dhufan. Oboo hin dhufa. Liiban hin dhufa. Ilmaan jaan galaan silaa keessa jiran. Har'a muti irreecha hin jiru. Duruu needhuma irra. Yaa ta'u malee gamtaadhaan amma akkatti hin baay'an. Naannuma sanii irreeffatee dheechisee deema. Amma maaliif gooneenuu hin ta'uu hin jedheenan. Ani kana walitti fide sanuma. Irreechi kun bakka hundatti ciccituu qabe, hoo'achuu qabe. Irreechi kun ani gamtaadhaan bakka tokkotti irreeffanne malee boru boriitu ilmaan Oromoo kun wal arguu hin danda'amu. Yaa'a qabnan. Murtii televezyiiniidhaan dabarsuun nurra jira. Dura murteessine. Yoo namni kana achi deeme sirna gadaa keessa akka bu'u namni achitti abbaa malkaa qabannaani kun maal godha? Abbaa gadaati waan abbaa malkaa tan oofu san. Abbaan malkaa san oofu yoo kana achi oofu ta'e seera gadaati abbaa malkaa mulquu hin dandeessa irra. Hin mulqine innee walii gallee televezyiiniin hin baasne. Namni tokko gara biraa akka irreeffatu. Kara biraa akka irreeffatu. Guyyaa sana. Ee. Sanii booda irreeffata. Sanii booda biraa irreeffachuu hin danda'u. Dura irree goggodhanii maayidi wanni godhanii warri aadaaf turizimii hin jira ani dhiibbaa adda addaa godhu. Mootummaan irree dhiibbaa adda addaa maaliif walitti dhufanii kun hundi hin jedhu sodaa qabaa mootummaan baay'ee baay'ee. Amma namni kara biraa deema jedhanii addaa irree kukkutan. Irreechi kana bichaadha jedhanii dhoowwanis. Nu immoo seera baasne. Seera baasne san immoo Oromoon cabsuu hin dandeenye. Ijjachuus hin dandeenye. Abbaan malkaa immoo yoo eebbisa itti adabama. Seera gadaa keessaa ba'a. Dirqama ta'ee xamma hunduu bakka tokkotti galuu qabe. Irreechi hora Harsadii irreecha hangafa. Sila Finfinneedha iyyuu haa ta'u malee hangafa. Jaan galaan keessaa. Irreechi kun gamtaadha yaa irreeffatu seera itti tumne hunduu handuraan addaan ciccituudha deeme san bakka tokkotti galchine. Maaliif yoo bakka tokkotti sagalee ofii miidhagas bareedumas fafees yoo dhageeffate waan suni waan hunda argama inneet baay'inni Oromoo Akka uummanni achitti Oromoo oggaa 8 as yaa duraa irreen ta'a malee oggaa 8 as baay'ate. Amma eegaan Finfinnee kana kaaftanii irreechi Finfinneetti akka deebi'u gaafachaa akka jirtan quban qabaa. Fedhii Oromootiilleedha. An Finfinnee gaafa deebi'e han hora Arsadii kana booda ta'amoo Finfinneetu olaantummaa argatee uummanni achitti ol ga'a? Ayi, an hora Arsadii dursu hin jiru. Seerri tumame, seerri ijaarama. Sanii booda Gadaan Finfinnee seera ta'a tumame malee. San booda ta'a jechuudha. Sanii booda Torbaffaatti ta'a jechuudha. Ayi, qanii sadaffaa ta'a yookaan malee yoo hora Arsadiititti sanbata guddaa ta'e dilbata yookaan immoo aduu sadaffaa hora Finfinnee ta'a facaa wannoo jechaadha maaqsanyoo yookaan immoo hadhoo. Maaliif uummanni fagoodha waan dhufuuf baasii lama hin baasu. Akka wal eegee galu. Akka wal eegee Lachuu galu. akka dhaquuf. Akka lachuu dhaquuf. Kamitti akka bichaa bula. Maaliif horri Arsadii filame? Hangafummaa maaf argate? Akkamitti argate? Gadumatu kenneef moo waan seenarraa wal qabatetu jira? Horri Arsadii horri sadeen achiira. Horri Arsadii kun maali? Horri Iluu hin jira. Achuma. Horri immoo Liibanii hin jira. Hora sadii jechaadha. Hora Arsadii jechuun. Horri guddichi kun hin jira. Haa ta'u malee horri Liibanii karaa Ayyaraayilii achi jira. Horri immoo dhaku horri Arsadii horri tokko Iluu jettan. Iluuyi horri Iluuyi karaa baa jira. Horri Iluu karaa aanaa Adaa keessa jira karuma olaanuun kiiloomeetirii 15 yoo deemtu. Horri sadeen kun kana hora sadii jechaadha. Horri sadeen kun hora Tuulamaati. Hora Jaangalaan. Kana. Kanaaf Kanaaf horri Arsadii immoo hora mijooftuudha. Jidduutti. Seena baay'ee waan qabduuf horri Arsadii. Tokkoffaa seenan ishee addaan citee hin beeku. Horri kiiloolee yoo dhaqxe yeroo dhiyoo deebisne nu. Namaaf deebisne. Horri warra Liibani horri magariisaa inni immoo addaanuu cite. Barreen gaddaa abbaa itti barbaannee deebisne. Abbuma fee dhaqee goggodha malee amma kana hin deemne. Horri Arsadii kini seera galaan keessaa hangafa jaan galaan keessaa warri handa'a waan itti qalee itti jufaaree seera eegee waan tureef sadeen adaa dhakkuu wajjiniin iluu wajjiniin waan eegeef seera hangafa taate. Seera jechuun an Odoo abbaan addaan hin citin waan kabaje. tureef. Seera ammaati kana eegan kabajne seerri keessun Hin jiru. hin jiru. Kabaja guddaa waan duraanuu ittuma fufteef seerri kun seera gadaatu itti guuta seera hundaa. Waaqni yoo oduu hin ta'in wa gadaa itti guuta. Hora Arsadii miseensi gadaa shananitu seera itti tuma. Hora hangafa haa taatu. Hora Arsadii hora Oromoo haa taatu. Hora jiddu galeecha Oromoo tokkummaa haa taatu. Bishooftuu waajjirri gadaa hora teessuma gadaa haa ta'u. Teessuma gadaa shananii haa ta'u. Oromoo haa ta'u jedheet Borana Barreentu itti tuma. Tumaa sanii achi deemuu hin dandeessu. Amma hora Finfinnee teessuma itti galla innee malee gara Horri Finfinnee haxaarraa qabdi. Haxaarraa malee zum jetteetu waa irreeffattee hin galtu. Maaliif haxaaruu isarra jira, qalmaata barbaaddi kana jechaadha. Waan tokkotu hafe, wanni dhumarratti hafe sunillee waan gadaa warri hin qabne gadaa barbaadanii han filatan seenuun seera gadaatti guuluu yookaan gadaa biqilfachuun akka danda'amu kaafnee turre. Seera gadaa keessatti immoo gadaa abbuu namni abbuma fedhetti gadaa fe'e seenuu hin danda'amoo, gadaa kamitti seenuu hin danda'ama? Ee, amma fakkeenya ani birmajiidha, kara biraan dhaqini. Birmajiirraa, birmajiin ani irraa nyaate duuloodha, boolleedha. Obboleechi kiyya birmajii haa ta'u. Ani immoo duulotti deemuu nan danda'a. Maaliif? Abbaa jechaadha. Abbaatti deema malee abbaan ilmatti hin deemu. Duubatti ilmatti hin deebi'u Hin deebi'u. Maaliif? Laal, fakkeenya amma akka namaa galu, ani yeroo foolloma kiyyaa duuloo irraa hin nyaadhe. Foolloma. Abbaan kiyya duuloodha. Obboleecha kiyya wajjiniin fuuldura birmajii ga'uudhaa waggaa 40 nu hafa. Foolloma duuloo immoo irraa hin nyaadha. Kuttee ati hoon ani abbaa 40 abbaa kiyyaatti hangaa jedhee deemu san, ati qususuun kiyya kun yookaan waan fe'aa ta'u lakkani foolloma dhiise duulottan guulaa jetta. Guulaa jechuun abbaa jala seenuu Gadaatti jechaadha. seenuu jechuudha. Kutee argitee waggaa 16 hin teenye kuteet duulatti deema jechaadha. Akkasumatti amma muudanni anirraa nyaatu duuloodha. Duuloon barana ijoolleen duuloo keessaa beelba'atti godaanu wannoo guuluu hin dandeessi. Maaliif? Abbaadha, kuteeti oggaa achi si godhee akkana deebi'a. Obboleewwan gadaan dimokiraatiidha jechuun naannoo eenyutu eenyutti guulaan jedhu san laaluudha malee. Miseensa biraa keessa obboleechi ilmaan turuu tokko ta'anii guuluu hin danda'an. Ilmaanumti akka itti deemaa jechaadha guulaa jechuudha. Yoo amma namni tokko gadaa isaa sirumayyuu hin beekne yookaan gadaa abbaa isaatillee hin yaadanne ta'e, sirnuma gadaatii ala yoo ture, amma gadaa seenuu yoo barbaade akkamitti kamitti seenuu danda'a? Isa durattuu kaasne, amma ati yoo abbaan kee wannoo jedhee muudaa wanni amma beelbaa amma warra horataa kanatti ayi lakki isinittani seenaa jettee miseensa gadaa shananii yaamte itti seenuu danda'a. Orominnet si qorata gini. Oromoo ta'uu keeti. Ati immoo moggaasadha moo maalinni an jedhu zim jedheetuma seessisu miseensi tokko. Miseensi gadaa shananiitu beekuu isarra jira. Misikirii ta'a, ragaa jechaadha. Miseensi sun akkamitti ayi gadaa kiyya wallaalee, an Oromoo nan jaaladha, Oromoodha, akaakayyuu abaabiyyuun kiyya Oromoodha. Yoo Oromoo ta'ummaa ani miseensa dur gatanii yeroon beekama, yeroon argite, yeroon bittinneessa jira, yeroo waraana keessa abbaan kee waraana keessa ture, yeroo san dagachuu danda'a, dabruu danda'a jala. Miseensa isaa beekuu dadhaba. Ati immoo oosan daa'ima. Abbaan kee deeme, namni sitti himuu dadhabe. Kanaafuu ayi lakki ani Oromoo keessaan bahu sirna kanattan gala yoo ta'e, miseensa gadaa shanan yaamteet, abba seer yaamtee, seera abbaa keetii an duraanii san baastee hin baastaa achi sanii booda hin guultaa jechaadha. Homaa rakkoo hin qabu sanii. Waan dheeraa keessa deemne, sa'aatii gara 2 sa'a jirraa. Gadaan kanatti dhumu, gadaa kana namni akka baratuu fi nuti warri gumii waaqeffannaa addunyaa akkasumas warra hayyoota gadaa irratti qoratan akka kanarratti hundaa'anii yookaan kaka'umsa kan argatanii naannoo adda addaatii gadaa abbootii gadaa naannoo adda addaa garaagarummaa kana fidanii walitti cuunfaa akka Oromoon baratu gochuu keessa'uu darbee akka kaarikulamii ta'u, gadaa qoratanii kaarikulamii ta'u yookaan immoo mana barumsaatti kennamu akka ta'uu fi amma anaa sa'aa jirru kuni waan akka qorumsatii fi namni fedhii horatee akka ka'uu fi namni homaa waan gadaan beekne immoo xiqqoo fiixee ishee akka baratuu fi irra caalaa gadaa Tuulamaati irratti hundoofne taasofne, xiqqoo ishii gadaa Booranaa kan itti makneef yookaan gadaa Sabboof Goonaa kan itti makneef akka wal bira qabuudhaaf toluu fi fuulduratti egaa gadaa kana sirriitti hayyoonni yookaan namoonni ogummaa kanatti fedhii qaban qorachuu danda'u. Yeroo biraa asitti gaafa Noorwee teenyee taasifna, bargana haasofna. Bargan teenyee haasofna. Gaaf biraa Bushooftuu teenyee immoo sa'aatii dheeraa waliin teenyee akka uummanni baratuuf gaafii isin gaafadhuuf fedhiin qaba. Waa'ee kana caalaa gadi seennee seerota keessatti waa'ee seera mukaa, seera loonii, abba seera illee dabalannee akka namni seera san bulchu faa dabalamu goonee hin haasofna. Amma sa'aa dheeraa waliin turree gaafilee ifachiisoo isin gaafadhee deebii naa laattaniif guddoo galatoomaa isiniin jedha. Horaa bulaa, nagaa ta'a. Hayyee, galatoomaa. Manni abbaa gadaa meeqa bitaraanii ta'anii gaafatan dhibee magaraanii. Manni abbaa gadaa meeqa bitaraanii ta'anii gaafatan dhibee magaraanii. Akkas. Manni abbaa gadaa mana miti galma, keessumaa shanii malee keessi isaa tokkuma. Manni abbaa gadaa mana miti galma, gubbaa shanii malee keessi isaa tokkuma. Asxaan odaa ta'uun biyyayyuu beekama. Seenaan Oromootaa yoom irraanfatama? Asxaan odaa ta'uun biyyayyuu beekama. Galiin qeerroo teenyaa yoom irraanfatama? Manni